Akkam naga keessanii warroonni pooppoo laayivii kana dalaguuf barbaadan akkamitti akka banneeti laayivii seennee waan dalagne fudhachuu dandeenyu isiniif ibsaa na wajjin tura. Pooppoo karaa lamaan banachuu dandeenya. Tokkoffaa sarchi goonee appilikeeshinii googilii pileey keenya irraa buufachuudhaan, lammaffaa immoo karaa hiriyyaatiin invaayit nuuf godheetiin daawulood goonee argachuudha jechuudha. Lammaffaan erga kana xumurree karaa sadiin keessa seenuu dandeenya. Tokko loogiin wiz googil, lammaffaa loogiin wiz feesbuuk, sadaffaa immoo ishee jalaan jirtu tana gad tuquudhaan loogiin wiz foon nambar kan jedhutu dhufa jechuudha. Kanneen sadan keessaa kan an filadhu yookaan immoo inni salphaan loogiin wiz googil kan jedhu kanaadha. Googiliidhaan seenuudhaaf tokkoffaa imeelii silkii sanii nu barbaachisa. Imeelii hedduu qabaannaan tokko keessaa filannee seensisna. Achirraan immoo umrii isaa jechuudha 2007 hanga duwwaa 3 hanga duwwaa 8 bakka jedhu sanitti umrii keenya guutuu dandeenya jechuudha. Achirraan immoo Saawuz Arabiyaa bakka jedheeru kanatti gadi tuqnee biyya keenya filanna. Itoophiyaa yoo taate Itoophiyaa irra godhannaa jechuudha. Achiin meel fiimeel isa jedhu meelii yoo taane meelii tuqnaa, fiimeelii yoo taane fiimeelii tuqnaa jechuudha. Achi sammiit jennaanii. Sammiit yoo jenneeni footoo bakka gubbaa irraan jirtu tanatti footoo kan kee upload godhii, upload photo of yourself jechuu danda'a jechuudha. Yeroo sanitti upload gochuudhaaf faayilii keenya keessa nu fida. Footoo ittiin banuu barbaadnu nama ittiin banuu kan koo yoo ta'e kan koo, namaaf banuu barbaadne kan nama sanii fudhanneetiin itti seensifnaa jechuudha. Erga success nuuf ta'e yookaan eksii kana kennuu dhabeetiin gara nu dabarsee booda nuuf guuteera jennaan jechuudha. Erga as keessan nu seensisee isteeppiin keenya inni lammataa official announcement ishee jedhamtu tana jalaan gaardiyaan jedhamtu jalaan my agency isa jedhu kana gadi tuqna. My agency bakka jedhu kana gadi tuqna. Yeroo gadi tuqnetti isa kana nuuf baasaa jechuudha. Bakka please enter agentii ID jedhu kanatti lakkoofsa kana qabadhaa sirriitti 26 82 49 53 jennee itti galchina. Erga itti galchinee booda jidduu please enter agentii ID jedhu kanatti maqaa Aaliyaa Muhammad jedhu suuraa ishee xiqqoo waliin yoo fide sirrii galchitanii jirtan. Achi booda please enter agentii ID isa jedhu kana isiniif ibsa. Isa gadi tuqxani. Eega gadi tuqxanii booda confirm waan jedhu fida jechuudha. Eega haala kanaan confirm isa jedhu kana fidee booda confirm jennaan. Bakka confirm jettu san gadi tuqna. Erga isa gadi tuqnee sekondii muraasa keessatti maal nuun jechuu qaba? Haala gaariidhaan yoo guunne congratulation nuun jedha jechuudha. Erga kana xumurree booda gara wanta ijoo isa itti adeemaa jirruutitti adeemna. Innis laayiviidha. Laayivii kana keessatti waan isin hubachiisutu jira. Isteeppii hanga ammaatitti xumurre kun rakkoon qabu. Yeroo xumurree hojjannee xumurreetti dhaabuu dandeenya. Haa ta'u malee laayivii bannee seennee hojjechuudhaaf sa'aatii keenya ilaaluun dirqama isaati. Har'a sa'aatii 2 dirqama 2 yoo xiqqaate na hin teessisa. Haga sa'aatii guyyaa Itoophiyaa keessatti halkan tokko ta'uutitti hin jirti. Tokko yoo ta'e wanti hojjannellee risiiv yoo hin jenne ni baddi jechuudha. Hanga sa'aatii 2 na hin teessisa yoo xiqqaate kan jennu taate itti deemnee
banna jechuudha. Yoo lakki sa'aatii 2 na hin teessisu jidduudhaan silkiin na bilbilamee ka'uu danda'a, hojiidhaaf ka'uu danda'a yaada jettee qabdu taate immootu suuta jettee itti yaaddee hanga bakka invite ajantii jedhu sanii goonnee guyyaa biroo itti fudhanneetiin sa'aatii bal'aa akka qabnutti face authentication kennas kenninee laayivii seenuu qabna jedhaa. Kun hubachiisa koo isa ijoodha. Sababbiin isaa waan guyyaa tokkootiif jettee 30,000 guyyaa 3 10,000 kennuu danda'a. Guyyaa tokko sa'aatiin takka yoo si jala tarte 5,000 si kennee 5,000 deebitee hin fudhattu taanaan 1,000tti si deebisa. Waan guyyaa 30tti teettee 1,000 fudhattu guyyaa 3 keessatti waan si kennuu danda'uuf bakka kanatti sirriitti si hubachiisuu barbaade jechuudha. Egaa isa kana murteessinee sa'aatii keenya arreenji goonee boodatti live bakka jettu san ishee harka mirgaa gara gubbaarraan isa 5 jijjilaan jirtu kana gubbaan jirtu sana gad tuquudhaan asitti nu baasaa jechuudha. Innis upload a photo of yourself jedha. Isa upload a photo of yourself jedhu kana gad tuqnee footoo keenya filannee achi bira kaa'anna. Eegasii start to certification jennaan. Yeroo start jennee gadi tuqnu qophoofnee akka ashaangulliitiin taatu jala isiititti jala footoo kanaatitti ashaangulliitii wayiin dhufti. Footoo kanarraa immoo sarkilii gurraachateetiin nu ba'a jechuudha. Yeroo nuuf ufitti qabne fuula keenya nutti agarsiisa. Ashaangulliitattiin jalaan dhufte afaan banii cufi, ija banii cufi, gara bitaa laali, gara mirgaa laali, gara samii ol laali, gara lafaa gad laali jetti. Afaaniin hin jettu kun gochaan garsiifti. Nus haaluma isheen nu ajajjeen faana deemuudhaan dalaguu qabna. Yeroo haala gaariidhaan dalagne osoo ija ban cuf jettu irratti yoo raayit nu gochuu dandeessi. Success yoo isiin nuun jettee raayit nu goote qaxxitama kallattimaan gara laayivii keenyaatitti seenna jechuudha. Laayivii keenya keessatti wanti gochuu qabnu ijoo tokkoffaa afoodhaa deemuu hin qabnu. Lammaffaa wanta nu gurraachessu yookaan immootu fuula keenya dhossu dukkana jechuudha. Dukkana keessa taa'uu hin qabnu. Sadaffaa albee daa'imman waan adda addaa afoo qaqqabuu hin qabnu. Bakka teernetiin laayivii keenyatti achisiisinee ofirraa kaa'uu dandeenya, ofitti taasisuu dandeenya. Olii gad deddeemuu qabnu. Akka nu hin qaxxaannetti keerfulii biyyaansi yoo xiqqaate guyyaa 3 kana qoc jenneetiin ni eegganna. Achirra mootu sa'aatii keenya yoo finnee masmara jalaan jirtu tana irratti masmara 3 walirraan jirtu tana irratti wanti diimtuu wayii bahuu dandeetti. Sa'a tokko yoo finnee isheen yeroo miseejii namaa dhufus bahuu dandeessi. Achirraanis laallachuu dandeenya. Achirraa kanaaf immoo riwaard bakka jedhamtu tana ishee kooyinii jalaan jirtu san gattuudhaan gara naannoo dabarsaa. Riwaardii keessa laayiviidha. Laayivii yoo sa'aatii keenya finne ishee risiif jettu san akka samayaawii iftee jirtu san akkasitti ifti. 5,000 irratti risiif isinii gooti. Risiif yoo jenne akkana 5,000 qabateetiin konfarmii godhi jedhee dhufa. Konfarmii ka jedhu kana yoo gattuudhe gara pooyintii keenyaatitti kallattimaan nuuf gala jechuudha. Kan har'aa asumatti nu haa gahu. Haala ittiin banannee laayivii teennee waan teennee arganne san ittiin fudhannu erga hubannetti sa'aatii lammaffaallee eega tana fudhannee kaanee booda itti deebineetiin laayiv bakka jedhamu san gattuudheetiin fudhachuu keenya hin dagannu. Yoo danda'ame hamma sa'aatii 3 turuu keenya hin dagannu. Kan guyyaa har'aatiif asitti nu haa gahu. Itti aansuudhaan akkamitti akka doolaara sirriitti fudhachuu dandeenyu waliin hubannaa. Qophii lammaffaatii kanarra yoo isinitti tole laayik, sheer, sabskiraayib gootanii kunoo gara pooyintii keenyatti akkana nu jijjiirama. Sabskiraayib godhaatii waliin haa turru. Nagaa wajjin.